Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya, har'a qophii bareedduu qabannee isinii dhiyaanne. Qophii tana nu qopheessellee obboleessa kiyya Imaad Khaalid jedhama. Isaa wajji turtii gaarii. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa daawwattoota keenya, akkuma yeroo dabarte waada isinii seennetti qophii biraa wajji isinii dhiyaannee jirra. Qophii tana wajjin turtii gaarii. Qophii tana waan irraa haasoftu haalli muslimaa akkam fakkaata? المسلم المسلم هادئ في طبعه. Muslimni amala isaa keessatti tasgabbaawaadha. حكيم عند غضبه. Wayita aare hayyuudha. Nama wal lole walitti araarsa. حريص على وقته. Yeroo isarratti bololaadha. يختار أحسن الألفاظ عند الحديث. Wayita haasahu jecha gaggaarii filata. ليس مهزارا ولا كذوبا. Nama kijibuus miti, nama hanjamus miti. بل صادقا أمينا. Nama dhugaa himatu, dhugaa himuu amanamaadha. لا يتكاسل عن مساعدة أحد من أصحابه. Saahibban isaa gargaarurraa hin dhiifatu, nama hunda gargaaraa. لذا أصبح محبوبا من الجميع. Saniifuu nama hundaafuu jaalatamaa ta'ee argame. ومثلا يقتدى به. Fakkeenya itti hidhatamu ta'ee argame. Yaa Rabbi, muslima akkanaa nu godhi. Yaa Rabbi, nama hunda muslima akkanaa godhi. Yaa Rabbi, nu milkeessi. Daawwattoota keenya, har'a qophiin xiyyeetaa irraa hanqanuma. Hanga qophii biraa wajji wal arginu turtii gaarii.